عندي إليكم ولكن سدني ذنوبي عنكم. اللهم صل. Eenyutu hin jiin maaliif sobdan? Lamni waa shaalu. Akkanuma akkanaami. Maal jette babaaki? اللهم اجعل موتي بين الحرمين إما بالمكة إما بالمدينة. اللهم صل. Eenyutu hin jiin? Zamana katabadheen ture hin jenne malee qophaa'een ture akka nam yoo haajan nurra dhufte waan kana juu akka qabu. Yeroo kanaaf tafakkur bitadheen ture, ammallee richa yaala kitaaba adii tokko bitadheen ture, akka bicaa wayiiti, tafakkur salawaata. Likulli zamaanin rijaaluhaa jiika, likulli zamaanin rijaaluhaa, zamanni hundi dhiira qaba. Ati hanqinni kee yoo zamana keessan jalaa hafte malee, nama du'aa kataatu yoo zamana san jalaa hafte, zamana san keetti burdaa wallaaluun, takraara wallaaluun, salawaata wallaaluun du'atu. Buna waggaa danfisan salawaata irra buusaa jetteen jee namittiin. Bunni salawaanni godhamu malee hin buufamu. Fuutee kitaabatti kennite. Waraquma garagalchuu seene. Qalalaw qalalaw, eessa bana, salawaatan beeku. Hogguma waraqaa shakamsitanuu isin beeke jettee jirti. Kanuma kanaafi ni agabdaa beeki. Waxalataamin wa shukaarii wa habasooda wa tadukku wa tashrabu yoon jiin agabdee beeki. Zamana sun waxalataamin wa shukaarii wa habasooda yaa habaabi. Akkanuma kanaafi zamana tu. Likulli zamaanin maal jettan, rijaaluhaa, komiin hin jiru. Atis dhufte hunoo dhiira raaree dhufte, tolchi. Tolchi waan dabreen haasawin. Xuulloo biyya quraanaati moo biyya quraanaati miti? Nama ammallee uf shakkuu jira barshee Abdalla. Xuulloo biyya quraanaati moo biyya quraanaati miti? Biyya fiqihiiti moo biyya Shee Aliyyi Badru Allah yarhamu. Asumaa min tarkaanfii takkaa Shee Aliyyi Badru. Kana bakka miti. Mee Rabbi rahmataa godhuuf jaa. Ni kafaltaniirra. Rabbi rahmataa haa godhuuf. Karaa kana yaanee irti gorree ziyaarree gaaleetitti hogga yaanu, jaarsa diimaa Yemanii fakkaatu. Maal du'aayi nuun jedhe? Rabbi tamkiina taammii isinii haa kennu nuun jedhe. Akkaan nuun jedhe, wallah. Harka ziyaarree bira tetteenyee biraa baanee deemne. Maal nuun jedhe? Rabbi tamkiina taammii isinii haa kennu nuun jedhe. Hin beekne waan san gatiisii wallee wanni sun qeebalamullee ni malatu. Tamkiina taammii Rabbi isinii haa kennu nuun jedhe. Sheekha moo sheekhaa mi? Sheekha laafu moo? Sheekha sheekha laafu moo? Amma si galee kana qaba xuulloon kun. Amma zamana keenya kana kashlabbee deebi'aa duuba. Ni deebi'a? Deebu. Likulli zamaanin rijaaluhaa. Namni dur manzuumuma namaa qara'uun nama boochisa guyyaa moolidaa duuba. Namni garaan jiidhee huccuu xaarfata yoo fedhe boru. Kan wakaraami. Namuma tokko ka sagalee bareedu yoo inni moolida qara'e, ah wayiziraa tokkicha kana dhalee du'ee, beerri booyee guyyuma san mucaa kennata duuba. Akkasii barbaabaa kiyya. Silaa tokkichuma kana dhalee du'e jee beerri girdoo duuba. Ganama mucaa isaanii fuudhanii majlisa keessan akkana aanaa ta'u jedhe. Maal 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 isin? Maali gaafiin akkanaa? Maali? Maali jirtan isin? Akka gama nabii fi gama rabbii akka beekanitti harkisaa ture jirri sun. Kanuma kanaami way silaa tokkichuma akkanaa dhalee duleeyya sagaluma bareeddu barboonuma gadheedha janiini. Kabiirri kun ogoo qaroo gadhee jechuun nama sagalee toluu beeke asitti arrabaami, biyya baddaa sanatti immoo gadhee jennaan duutee beeke. Kanuma kanaami asii ol dabartee gadhee hin jiin duute, qabrillee sin argan. Bakka sagalee bareedduu saniin moolida qara'ee kabiirri akka ijoolleen quraana seentu godhetu. Likulli zamaanin hin irraanfatin waan kana. Atilleen amata 50 booda akkanuma sirraa haasa'uu ta'an. Bakkuma tana dachiin hin duutu. Bakkuma tana dhaabbatanii amata 50 booda yoo waan haasoytu qabaatte sirraa haasawan. Yoo waan haasoytu hin qabaanne namni maqaa si kaasu hin jiru. Nama hedduu asirraa dhume, magaalaa Hirnaa tana warri lakkoofsa hin qabne, ka abbaa lafaa, ka maqaan isaanii qilleensarra amma jiru. Eenyuun maqaa amma nuti maqaa dhoofnee hogga dhaabbannu? Abbaa lafaa Tayilawaarad dubbannee amma nuti. Tayilawaarad dubbannee jiru. Warra birooree gandaa mufataa maqaa dhooynu. Ganda nama mufutuu as firaa jira. Kanuma kanaami wal beeyna. Wal beeyna narra baami beek. Dubbannee amma jara san nuti. Hin dubbanne. Mee ashaaraan isaanii? Ashaaraan isaanii kun ooyiruu. Ooyiruu sani. Maal ooyiruu irraa haasofne nuti? Maal goona dachii nuti? Baapayyaa dhaabuu fi abukaattoo. Eesh ilmaanaa kun? Abukaattoo ijoolleen irraa dhaaltee dachii dhaabbatu jirti. Hangana. Waan haasawan ni qabaan jee. Diiniif warri haasa warra jaldii hogga kaafu. Sheekh Aliyyi Badruu hogga kaafu. Sheekota biroo si lakkaawete kafeete. Bilaashumatti afaan goggogaa dhaame. Ashaaraa qaba jarri kun. Ashaaraa diiniif har'a jara kana maqaa kaafne. Ashaaraa Qur'aanaatti maqaa nu kaasise. Walii gallee? Yaanis waa maraa taa'ame firaa laalaatiin deema. Saba akka itti dhaabu maan himin baaba kiyya. Anumaa dadhabee dhaaba. An tanuma barbaadu saree gama daasaa kan akkanatti deemtu tokko duuba dhufee saree daasa baadiyyaa ni beektamii shurufkaa lafee takkaa jira. Karaa kana jechaa isii deemtu tokko duuba dhufee sar jedhee bara. Hogga jette daasuma walakkaa buute gara nan jala dhuna ariite jette jette. Basii galee waltaanee akkas taatu. Edaa qorqonni hin jiru boo. Baga laffaanee dhiisi. Agartee amma halawaa kataatiib kataatiib agartee halawaa halawaa dalagaa sii gartee mi akkana ture duuba. Akkaatan itti barsiisanii fi akki ijoollee itti barsiisanii fi kun muqarraraata wanni amma jaan. Akkaataa ijoollee itti barsiisan wanni amma jaan illee waan hin jirreef gabaabduun dubbii ijoolleen katabbii ni baratti, qur'aana baratti, qur'aana haffazdi, afaan salaataa baratti, mabaadi'ul islaam waan jaan. Bu'ura amantii islaamaa waan jaan ijoolleen bakka kana baratti. Arkaanul Islaam, mabaadi'ul Islaam ijoolleen Qur'aana kana wajji baratte. Ganda Qur'aanni hin jirre ijoolleen salaatan beeytu amiin maal jenaan jedhu. Afaan salaataa ni beeytanii mi? Mee namni afaan salaataa beeku? Qoy khabiirran kun maal beekan hin jabara. Aboo isin afaan salaataa khabiirri afaan salaataa waan dur jedhanii ni beeytanii? Maaliin jedhamee namni tokko naa himaame? Maali mee afaan salaataa jechuun sun? Mee ol ka'i mee? Ee ganda kamii dhufte ati? Ol ka'i. Ol ka'i maal? Darasa isin hin jenne ka'i. Mee afaan salaataa jechuun maali? Ati biyya ganda kamii dhufte? Bakka irraa dhufte naa himi bakka irraa dhufte. Dabbaso magaalaa moo? Hayyee mee afaan salaataa maali? Faatihaa, Attahiyyaat, wayta sujuuda ja'an waan ja'anii fi wayta jilba qabatan waan ja'an. Dhiira kabiirri kun. Haya mee kabiirri biroo kattii da'u. Aha. Tole. Kana bu'uuro. Tole boo. Hayyee kabiroo. Hayyee. Fayyaa ta'e boo. Maal jette? Ijoollee dhugaa isaatii beek. Bari irraa maynee bar. Mazhabni gaafa san nuti itti barataa turre mazhaba shaafi'iiti. Hin dogoggorin haa daraatu. Khabiirri nu qaraa isaa turee fi sheeyni muftiin Sheekh Ahmad Xawiili fi Sheekh Ahmad Xawiili moo Sheekh Muhammad Xawiili? Sheekh Ahmad Xawiili fi sheekha birollee lakkaawwadhu yoo feete mazhabni gaafa san biyyi tun itti jiraattu mazhaba eenyuti? Mazhaba Shaafi'iiti. Sheekkotiin tun mazhaba kami qaraate? Mazhaba Shaafi'ii qaraate. Yoggaa ijoollee qaraasisan, hogga dura salaata hidhattan, usallii farda salaati zuhurii kana akkasuma jedhanii qaraasisan. Isin amma hogga dhuftan lakki niyyaan ni geessi usallii jedhanii lafa dheeraa tana deemuun barbaachisu karaa gabaaban akka hidhattu sii himuu odon ji'in usalliin bid'aa jenneen duuba. Ee miskiina wallaahi. Akka itti barsiifnu wal dhabee beek. Silaa usalliin bid'aa jechuurra gamanuma gortee boo xiqqoo karaa dheera deemte an karaa gabaabaa si himuu. Kana waganaame. Ee naa himi sheekha wama gabaabdu. Allahu akbar. Dhumte moo hin dhumne? Silaa dilli yaa'ii sun hin ka'u ture duuba. Dilli yaa'ii sun hin ka'u ture duuba. Afaan salaataa kun eessatti baramame nama naa himuun fedha ammas. An nama tattaa'ee waa himuun qeebalu harka baasee ol ka'ee gandarraa dhufe himee waan san himuu qabu. Mee kabiirri himu afaan salaataa eessa baratan? Haya kabiir eenyu isin ol ka'a. Khabiir Muhammad Abdallah. Ganda kami? Maal namni dabbasoo kun bakka heddummaate? Hayyee mee dubbadhu. Khalwaa baratan. Galatoomi taa'i Khabiir Khabiir Muhammad. Haya Khabiroo. Khabiroo. Eenyu nama barsiisa? A'aa ani dhagoo waan akkanaa. Harki mee? Eenyu nama barsiisa? Aha ol ka'a. Isin Khabiir eenyu? Khabiir Abdurrahmaan ganda kami? Maal jette? Ceeku. Galatoom. Hayyee eenyu nama barsiisa? Khabiir. Akkana walii galle laa. Bakki itti baratanis halawaa. Kan nama barsiisu yoo? Khabiira. Amma har'a yoo halawaan dhabamte, yoo khabiirri dhabame, afaan salaataa ni barama? Akkana jala muraatu. Namni afaan salaataa hin beekin ni salaataa? Irra salaanni namatti ulfaatu nama afaan salaataa hin beekne. Maa afaan salaataa jenneen? Arabnillee bar yoo kanarraa maqe salaanni ni jabaa beeka. Arabni amma yogga ruku'a godhu subhaana rabbiyal aziim haa jennu. Kanuma kanaami. Subhaana rabbiyal aziim subhaana rabbiyal aziim dhiisee yoo arabni sujuudatti afaan arabaa haasawe ruku'atti salaanni caphee beeka. Beektaa afaan arabaa afaan salaataa afaan kophaati. Arabninis kana dubbatuu qaba. Akkanuma kanaami. Hogga ol dhaabbatu faatiyaan garuu arabni yoo arabni faatiyaa dhiisee albaqaraa gara yoo an araba jee. Salaanni hin qeebalamu beeku. Arabnilleen ajamnilleen afaan salaata irratti tokko afaan tokko haasofne. Allahu akbar jennaan afaan tokko haasofne. Beektaa dubbii kana? Tanaaf afaan salaataa jedhanii. Haaya yoo khabiirri dhama yoo halawaan dhabamte afaan salaataa dhabame moo hin dhabamne? Nuti dur toohida nu qaraa'isan. Namni salaanne immoo salaata shananii Imaamu Ahmad faan kaafira jedhanii nuun jedhan toohida. Imaamu Ahmad kun maali inni kun waliyyiidha moo nuti ijoolleen tulumaan beektu maali Imaamu Ahmad kun hawaa jechuu kun Imaamu Ahmad kun takkaa qalbiitti hin qicanne eeguma kitaaba qaraanee mazhaba Imaamu Ahmad laalla oh Sayyida Ahmad sun kana jechuu edaasii yaa Sheekh Ahmad jechuu beekne namni salaanni immoo salaata shanani Imaamu Ahmad faan kaafira jedhanii jiran. Toohida amata har'aa meeqaati an kan hin qaree loon eegaa. Abboota san Rabbi rahmata isaanii haa godhutu. Maa ustaz? Warri warri xuulloo kun akkam feffedhaan na dhibu jira. Rabbi rahmata isaanii haa godhu jennu. Arra silaa Qur'aanni nu afaan hin jiru beeku. What? Eh? Warra bidaati jennee dha'uu turre sheenee nutti faarsaa hin jiran. Ee, sani jira dhiisa. Isinillee tun bar isinis isinii kaa'umatti hin jira bar. Zamanuma keessanii oofa. Aha, jara san isin akkuma dhawamu feetanii. Aha, eh. Wayi nama dhawuu feetaniifi. Likulli zamaanin namni zamana tokko jiraate zamana san fakkaata. Humna zamana sanii deema. Waan zamana san jiru deema. Kana waggaraami. Har'a yoo. Har'as dhiirti har'aa akkamitti deemti? Akka ofiitti deemti. Akkana hogganaame. Dirqama waan san dhaaltee du'aa fi jiraa dhaaltee san san deebifti jechuudhaaf. Dhiirti har'aatis waan ofiitiin dubbatti. Namuu akka zamana isatti haasawa. Ammoo ekeraa Ekeraa arrabsuu qofti ekeruma komatuun dhiira dhiirummaa naman gootu dhiirti tattaa'u jirti mujrimni akkanaa ajaa'ibaati itti fuuluma dura dhaabbadhu itti haasawi tuula anaa si geessaa ekeraa yoo arrabsuu ta'e ani arran xulug godhee fitatu eenyu mal ofirraa jarri wayii ofirraa deebisa hin deebisu maal nama dhiba kun Ammoo xaaguuta dhiiraa jira ka taa'u qabeetuman bira si geessaa numa ittuma dubbatta maal rakkoo qaba kun nama rabbiitii mi'ati itti dubbatta waagaa keetis ni argatta immoo amma gartee akkana jedhaniini duuba joolleen maal turte jedhan Zamanni barnoota daa'immanii Zamanni barnoota daa'immanii amata 5 irraa ilaa jahaa naannawa Qur'aanaa kana turan jedhan gaafa san. Aboo kee kun hin taane dubbiin. Amata 5 irraa ilaa jahaa bakka kana turanii ijoolleen Qur'aana yeroo kana haffazdi hunda isaa takkaa'uu garii isaa Hoggaa waan kana fixatee Qur'aanas haffazee mu'allimni kun barsiisaan fatanaa irraa fuudhee je san booda Qur'aana khattamee kana hogganaame khatmii waan jedhan xumuree khatmii Qur'aanaa godhee ijoolleen achirraa gama wannii deemti gara ilmii deemti. Wali ahammiyyati ta'liimil atfaal ijoollee barsiisuun yaachisaa waan ta'eef Adaba barsiisuulleen gaarii waan ta'eef fuqahaani hedduun kitaaba isaanii keessatti akkaataa ijoollee itti qaraasisan, ijoolleen akka Qur'aana qara'uu qabdu ulamaa'iin hedduun kitaaba isaanii kaayan. Imaamul Ghazaaliin haa fudhannu mee. Faslii hedduu kaaye kitaaba isaa keessatti Ihyaa Culuumuddiin bi'unwaan bayaanu xariiqi fi riyaadati sibyaani fi awwali nushuu'ihim. Laal kitaaba kana keessatti baaba kana kaaye sheekiin kun. Joollee xixiqqoo yeroo isiin daa'imaa akkamitti akka barsiisan, akkamitti akka naamusa isaanii tolchan. Maaltu jira? I'lam akkana jee anna xariiqa fi riyaadati sibyaani min ahammi umuuri wa awkadihaa. Joollee barsiisuun akkaataan joollee itti barsiisan waan hedduu nama yaachisurraayi. Joolleen xixiqqoon amaanatun cinda waalideyhi, amaanaa Rabbiin haadha abbatti kenne. Qalbiin joollee sanii qulqulliin sun katabbii takka hin qabdu, waan tokko isirra hin jiru, wama abbaan irra katabate qeebalti. Joolleen xixiqqoon sun waanuma abbaan irra katabate sanuma fuuti. Qalbiin sii qulqulli. Yoo kheyrii barsiisan kheyrii baratti. Yoo sharrii barsiisan sharri baratti. Yoo kheyrii barsiisan duniyaa akhiratti kheyrii san irraa milkooyti. Akkas jedhee kitaaba isaa keessatti faqiihni kun waan san kaaye duuba. Barsiisan kitaaba Qur'aanaa kun kabiirran kun oduma ijoollee qaraa'isan oduma ijoollee qaraasisan Darajaa ijoollee qaraasisuu san birallee dabranii darajaa waziiraa ka ga'ee jiran kabiirri kun laafaami beeku. Mootummaan yoggaa humna namaa waa baratee barbaaddu eessarraa barbaaddi? Barsiisota keessa barbaaddi. Barsiisota kanuma asii ijoollee barsiisu kana keessaa nama fuudhan duuba. Kanuma garaami namni waa beeku as jira duuba. Hattaa darajaa waziira ministeera ga'ee jiran kabiirri quraanaa kun gaafa dur. Namni waa beeku ka jiru Khabiira kana ture duuba. Akkanatti haalli kun deemaa ture. Hajjaaj bin Yuusuf Saqafii faa. Agartee ilaalam? Hajjaaj kun ka waziira ta'e kun barsiisaa Qur'aanaa ture. Abdulmalik bin Marwaaniif ministeera ture jedhan. وكان كثير من هؤلاء المعلمين يأخذون أجرة kafaltii wahillee joollerraa fudhataniit barsiisaa turan. Gariin ammoo joollee warri isaanii waa qaburraa fuudhanii joollee miskiinatiin gargaaraa turan. Ufii umaatti hin haajaman. Gariin isaanii immoo Rabbi irratti hisaabbataniit barsiisan. Yeroon barnootaa Saa'aan qabdu ganama aduun bahurraa eegalteetuma takkaa saa'aa jaha dhaaban, takkaa saa'aa jaharraa eegalanii saa'aa 12 dhaaban yeroon akkanuma deemti. Joolleen yeroo duraa san masgida keessa baraa turte. Masgiduma keessa barsiisan. Hogguma ilmaan heddummaatanii masgidninis jeeqame halawaa itti ijaaruun bakka quraanaa ijaaruun dhufte. Akkana guddataa dhufee bar wanni tokko. Ijoolleen duraan masgiduma kana keessa quraana qaraa'isan. Ijoolleen heddummaattee masgida hogga jeequun argame. Bakka ijoolleen itti qaraatu halawaa waan jedhan san tolchuutu dhufe. Hoggaa akkana tirannee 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 gara biyya teenyaa as dhufne biyya namaa tana keessa deemnee kun egaa zamana dur manguddootaati. Zamana kana keessallee dabarree gama keenya kana yoggaa as dhufne maal jedhaniini? يقول الدكتور محروس المدرس بجامعة الأزهر الكتاتيب هي مدرسة القرآن ومعلمة الأجيال برسيسا جاراتك زمنتك بكت وابرة ولا تزال من أخطر وأهم المؤسسات التعليمية بك الرجب دو نمني وابرة العالم تجان Akkanumatti dachaa Afrikaa tana yoggaa as seenne gaafa Afrikaa jirra amma nuti. Biyya gaafa Afrikaa jedhan tana amantii biyya tana keessa facaasuudhaaf bu'ura jabaa ka ta'e maal inni beekta? Halawaa Quraanaati. Biyyaan wal dhaba keessaa'uu biyya akka Suudaan yoo fudhanne ila aduu har'atti markazni humna qabu madrasa irrallee bakka Quraana itti qara'an sanidha. Markazin humna qabu. Khabiirri gooba qabu. Hattaa guyyaa warri siyaasalleen guyyaa filmaanni gahe dhaqanii ziyaaranii biraa galan khabiira Quraana qaraa isa. Akkasin beekte. Ilaa har'atti. Fi warra abbaa hadraa qabu. Kaardii jam'aata keessan nuu darbisiisaa jedhanii ziyaaranii biraa galan duuba. Akkasii bar ani getiyyaan ilaale. Albashiir hoggaa deemee ganda ziyaaru. Sanigaal kana yoo fudhatte ra'iisu Sanigaal gaafa filmaanni dhufe sheekha guddaa xariiqaa dhaqee fuula dura jilbiibbatee harka isaa ziyaare. Hadiyyaa fidanii nu bira dhaabbadhaa nu filadhaa waan feetan nu gaafadhaa jedhaniin. Maaliif namni bilaashuma si haajamaa si akkanuma baxxaa'ee taa'u sitti ni haajamaa namni maal jettan wayiif sitti humna qaba takkaa nama uf jalaa qaba jechuuf namni sitti haajama. Khalawaan Qur'aanaa ilaa aduu har'atti biyya Suudaan tana yoo fudhanne khalawaan Qur'aanaa humna qabdi. Somaalee ilaali ati. Mee Somaalee ilaali oollaa jirraa mi asi. Khalawaan Qur'aanaa hattaa baadiyyaa bakka gaalli jiru khalawaan Qur'aanaatii fi looha wajji jira duuba. Mee jarrabe waan kana. Namni Afrikaa mi aalama kana amma qub tokko dhaabu jiru ijoollee Somaaleeti duuba. Finfinnuma kana yoo dorgoma warri makiinaa fuudhee galee ijoollee jijjigaa dhufte tu. Akkasiin beeka asumattu biyyuma tana keessattu. Dubaay kana dorgommii caalamaa taasifamtu eenyu warri geeba duraa fuudhaa jiru. Moo biyya quban qabdan? Eenyutti haasawaa jiraan? Ee quba qabdan isin sheekotii warri dura taa'u kun quba qaba. Isin yoo? Ee akkana. Ertiriyaa tana amantiin karaa kamiin bal'atte akkamiin amantiin biyya tana keessa raabsamte yoo jedhan halawaa quraanaati. Halawaan quraanaa tana wajjin ammoo wanni takka ta isin irraan gammanne ta wal qabattu wanni akka hadaraa halawaa tana wajjin wal qabattee deemti. Sheeyni kun sheeka laafaami kan quraana qaraa'isu kun. Kanuma kanaami ni jira. Ni jira kunis kanuma kanaami sheekha isin bakkuma tanarraa laaltan malee quraana san hin laalle. Maal ijji teessan fayyaa qabdu tana qofa maal laaltan quraana maal laalle hoo? Zamanaatu sanii wal qabatee deema wanni kun. Amantiin kanaa wajji bate halawaan quraanaa heddummaattee baay'atte Itoophiyaa kootu walloo kanaa seene halawaan quraanaa dhufte uduma deeman halawaa jechuun bar waan takka ta ganda moggatti godhan jechuudha. Safara kee safara moggatti godhan jechuudha. Kana wak zaawiyaadha. Khalawa zaawiyaa. Zaawiyaa li'annaha tubnaa fi xarafi alqariya. Moggaa jechuma duuba. Khalawaan tun walloo kana keessa khalawaa zikrii jira, khalawaa quraanaa jira hin dogoggorin. Khalwa ta quraanaa ta zikrii khalwaadha muriidaa qaba. Ta quraanaa yoo zaawiyaa. Zaawiyaa hin dogoggorinaa. Amrii waliin laayxanii wal hadaraa waan balleessinaa. Gizee malee deemtanii abbaa muttaa abbaa muddaa isin jiinaa. Kana wakkanaafi yeroo laalladhaa deema. Ta kabiir muridatti leenjisan maal jedhaniin? Halawaa. Ta ijoollee garaa isa yoo? Zaawiyaa. Zaawiyaan tun achirraa dhuftee ganda keenya kana hunda facaatee ani yoggaan ija baqayfadhe. Zaawiyuma ganda keenya jirtu ija banadhe. Zaawiyaa quraanaa. Isinis akkasuma beeku. Yogga ija bananne gaafa manguddoon ayaa qabdu gaafa namni ayaa qabu ija banannee zaawiyaa garre. Dhalanne achi seenne. Qur'aana zaawiyaa san keessatti hin fixe ammataa kiyyaa kun. Deemeen qaraane qur'aana kabiira jala deemee zaawiyuma gandaa sanitti qur'aana fedhe. Masii galee wanni kun akkana wal qabatee bakka abboonni waatti baratu bakka ijoolleen waatti barattu quraana qofaami hatta afaan salaataa kareefu jennu itti barannu xaaharaa fi waan tokko tokko itti baratan akkaataa wudu'aati fi waan tokko itti baratan Wanni barnoota san keessaa hir'ate yoo jiraate barnoonni aqiidaa keessa hin jiru. Aqiidaa shantamman qaraane nuti. Aqiidaa shantamman yoo ni beekuu baatte kee khilaafan qabuu ka jahannam taate akkasi qaraane. Dhiira yeroo isaati qaraasisee duuba. Kanuma kanaaf san kuttanii quraana aqiidaa hadiisaa fi quraana qabna nuti jettan har'a zamana keessani jaa waan feetan. Kanuma kanaaf Aqiidaa shantamman yoo ni beekuu baatte kee khilaafan qabu ka jahannam taate jennu qoraa. Aqiidaa shantamman yoo hin beekin ati warruma jahannami jechuudha. Kanuma kanaaf bar toohida karaa deemaa maa biyya. Isin bar karaatan beeka ustan malee bar karaatanii jirtanii. Namni beeka usee bar. Ani banniin himee bar garaagarummaan teenyaan ganuma bar. An himee isin ustan jechuudha. Warri kun likulli zamaanin rijaaluhaa Aqiidaa diddiin dhabamaa argama. Diddiin maarroo maarroodha. Akkasuma jechaa ture. Tawhiida qofaatu akkan amma manzaraa kiyyaan laalutti wanni waan san keessaa hafe Tawhiida qofa. Qur'aanni Qur'aanu. Afaan salaata afaan salaataati. Akkanuma akkanaami. Xaaharaan xaahara. Wuduuni wudu'a. Namtichi afaan Amaaraa hime jee raayyaan. Afaan Amaaraan beeku afaan Amaaraatiin kitaaba hime jee Finfinneetti. Toohid toohid no jee jee. Hadiis hadiis no. Eh? Eh? Qur'aan Qur'aan no jee jee. Eh? Iimaan iimaan no. Amma bar kore afaan Amaaraatiin hime bar. Kanuma kanaami akkas nan godhina adaraa. Kanuma kanaami akkasii mi akka hin haasa'u jiru. Biyya tana wayita as dhufne halawaa Qur'aanaa ture. Akkaataan barnoota siidha. Isin hundi ni beektan amma yoo isiniin. Sheekh Dr. Abdallaa Khadiir Saqaafatul Habasha Saqaafatul Islaami fil Habasha kitaaba jiru tokko katabe. Kitaaba san silaa barbaaddanii dubbiftanii hedduu bareedaa duuba. Athaqaafa Islaamiyya fil Habasha. Dr. Abdallaa Khadiir keenyuma kanaa katabe rabbi umrii haa dheeressu. Kitaaba san keessatti halaqaa ilmiitii fi zaawiyaa waan jedhanis katabe gama boodatti duuba. Tartiiba kamiin zaawiyaan dur biyya teenya tanatti Qur'aana barsiifti waan jiru. Akkamitti khabiirran barsiisan waan jiru. Yeroon barsiisaa yeroo kamii waan jiru fi tartiiba siidhaa hedduu barreesse duuba. Hedduu barreesse. Waan ajaa'ibaa takka waan bareeddu idaan idaa waan namni beeku takka namni yoo barreesse waan akkasii nama gammachiisu hin jiru duuba. Waan akkasii namaa galus takka hin gara. Ijoolleen ganama subirraa baatee takkaa ilaa sa'aa takkaa biyyaan wal dhaba jee. Ganama subirraa bayanii ilaa sa'aa takkaa lama ilaa loon yaasuu ga'utti qara'anii je. Ka taatiibni kun kala zaawiyaan tun tartiibni isii akkanaa je. Yowaa sa'aa 12 magriibarraa ilaa halkan ishaa'ii sa'aa 3 yowaa'uu lamaa kana qara'amtii je. Akkaataan itti qaraasisanis khabiirri akkamii ijoollee quraana qabsiisan hogga ijoolleen darajaa gadii jirtu harfan harfanumatti je'eefii fataa fi dummaa fi maarroo waan jedhan kana hunda akkana qaraa isaa jedhe. Hogga ijoolleen xiqqoo cimte aayaata aayaatan irra bayaa fi je kabiirri garoo kanaafi hunda katame isheen sun. Rabbi umrii isaa haa dheeressu. Ni jira Doktor Abdallaan. Hatta boqannaan guyyaan khamisaa halkan jum'aa guyyaa darsiitii jedhe. Garoo kanaafi. Khabiira guyyaa jum'aa guyyaa khamisaa ooyruu isaa ummanni gandaa abbaan ijoollee qotaafii jedhe. Yoo khabiirri yoo gandilleen qotee beekte ijoollumti isaa tun yoo namni jajjabaate jiraate namni jajjabaate kun ooyruu khabiiraa qotaa jedhe. Akkana Qur'aana kana jalaa ol oofanii aliif irraa oofanii juuzii ammatiin akkana seenanii hoggaa walakkaan gayan walakka dhaabanii baqararraa gad eegalan jeetu. Akkana akkana si gammachiisa hoggaa waan ati beektu kataban. Yoggaa Qur'aana fixe khatmii godhama jee. Takkaa sangaa qalama takkaa korbeessaa qalama sheeyni yaamamee darasaa yaamamee manguddoon gandaa yaamamtee khatmiin godhamee mucaan kun aayaata tokko lama dhageessisee namni nyaatee du'aayii godhee fi qalama cabse janiin jedhuuba. Qalama cabsee takka dhagee akkana gaditti. Qalama cabse jechuun looha irratti waa qoqqorurraa bahe jechuu namtichi kun amma. Kanuma kanaami qalama cabseen looha irratti waa kakkataburraa guddate darajaa ilmii qara'utti ol siqe jechuudha. Qalama cabse jechuudha. Qalama cabsuu tana asitti illee beekuu baattan ani beekeetiin jira isin beektanii dubbiin tun jechi kun akka jedhamu dhageessanii qalama cabse jennaan bar mucaa quraana fixee achi bahe jechuudha. Barnoonni kun akkana deemaa ture. Halawaan tun darajaa qabdi je. Akkuma kabiirri halawaa tanaa Qur'aana walirra beekuni halawaan tun tajwiidas qabaattee ol kaati. Lakkuma san dhabduun gabbuuti. Loosaa fi maal jeniin tokko loosaan hin jiru Qur'aan? Loosee jeniin bar. Loosee jira kabiirri loosee qaraayisuu fi kabareechee qaraayisuu jira. Looseen kun ka Ee, kanuma kanaafi ni beeytan loos. Kanaa ture biyya tana baabaa kiyya. Biyyi kun akkana wal karaa isaa ture. Deemnee deemnee amma wanni jechuu barbaannu halawaan sun bakka jirti zaawiyyaan suni ganda garii ni jirti. Irra hedduun safara keenyaa akkuma harargee kana hunoo jijjigarraa kaasii ilaa asiin hawaashii fi asiin laga ejersaa fi achiin waabeetti Irra hedduu gandaa keessa quraanni hin jiru. Soba ja'a takka magaalarra jirtaa quban qabdu sheekoo biyyi akkuma duri jirti yoo jettes dirreen tanatu. Kana wakaraami dirreen tanatu. Irra hedduun gandaa quraanni keessa hin jiru. Amma wanni jennu akka dhimma islaamatti Akka ulamaa'ii biyyatti, akka sheekkan biyyatti maali falli akkamitti Qur'aana kana ganda deebifne jechuudha. Har'a wanni bakka kana waliin dhufneef cimtuun waan kana. Maaliif bakka kana xiyyeeffanne ni beektaa? Bakki ijoolleen har'a dubraa ta nuti ati asi qaraasiftu tun ka har'a ijoollee dhiiraa xixiqqoon asi qaraasifnu tun amata 10 booda haati manaa isii tana duuba. Abbaan manaa ijoollee amma nuti qaraasifnu tana duuba. Haadha manatti hafte tana karaa gabaabatti furmaanni hawaasa keenyaa maaddaa haraashii duuba. Maddaa Araashii dhageessanii ta Sheekh Adam Tuulaa san. Rabbi umrii isaa haa dheeratu. Sheektichi sun umrii odoo kheyrii irraa hin dadhabin guyyaa har'aa kana gahe. Rabbi umrii ammallee umrii isaa bareeddu Rabbi haa godhu. Maddaa Araashii dhageessanii jedhan. Namni arge yoo ni jira agartanii dhaga'uu qofaami ijaan gartanii miidiyaa irratti illee taatu dubartii wali qabanii haawwan aqiidaa islaamaa fiqhii islaamaa xaaharaa Eeyba dhaynee ganda Shee Aadam Tuulaa dubartiin dhaabbattee yoggaa namni tokko ka'ee du'e nam meeqatu dhaalaa jetteeni bartuun. Ta gaafatus gaafii jetteeni bar. Nam tokko yoggaa du'e nam meeqatu dhaalaa jette gaafiin. Deebii jee bar beerri. Qoonni na qabate. Odoo dubbii san darasaa as deebi'anii gaafatanii uduu ni cabee beeku. Laaftuma katabinaa si himaatu. Odoo gaafii sana darasichatti as deebisanii namni madara yaa rabbi yaa rabbi nu sattari yaa Allah yaa rabbi gaafii tana darasatti as hin deebisin jechuu mudadhe. Maa shuruuxu xalaaq maa shuruuxu nikaah maali ulaagaan nikaaha maali ulaagaan xalaaqaa Dubartiin dhaabbatteetuma deebiftee fixxe duuba. Fiqihii nurra fixxe dubartiin duuba. Namni gariin huurkaan imaamaarra jiise wali. Wanni sun deemee Awwadaayitti illee dabre, Fadisitti illee dabre, gaara mul'atatti illee dabre, carcar kanallee baddeessaa. Sheerrijaal gaafadhaa deema. Sheerrijaal haa isin karaayisu deema. Deema karaa maal karaatiin eeybiidha. Sheerrijaal birattis dabre akka gaarii karaayise sheerrijaal. Kana waa kanaafi eebbise illee gaaf tokko warra gurgurraacha uffate tokko ka Iiraanii fakkaatu eebbisee ture. Deema laala. Furmaanni maaddaa haraashiiti. Hawaasni kun jaahilummarraa haa ba'u yoo jenne maaddaa haraashiiti. Akkamitti goona jechuun ni mala. Akkamitti dandeenya jechuun ni mala. Amma isin hoggaa dhuftan araddaa araddaa dhuftan moo ganda gandaa dhuftan? Araddaa dhuftaniimi? Araddaa teeta mee nama afur ka aradda irraa dhufe nama dhiira ol ka'eetu na dura dhaabbatu fedhe nama nama dhiira namuma afur bas araddaa afur irraa ka dhufe mee dhiira dura dhiira dura ol ka'i ee boo dhiirti dhufte hunoo ka'i atis boo dhiirti afran tana maali boo isin ganda tokko dhuftanii araddaa tami isin saboo dabbasoon tun dubbii fidde isaayyoo Maal jette? Xuullo walli xurroo dhiiraa dhisi. Ati yoo? Maal jette? Mattaaqashaa warri dabbasoo kun baasu. Ati yoo? Achuma. Mee amma isin hundi jara kana dhaggeeffadhaa jara kana waa gaafadhaa. Amma ka araddaa isin ka magaalaa dabbasootii milaki ka gabaree san hin baana. Ati araddaa tam jette? Xuulloo. Araddaa ta'e maal jedhaniin? Tokkummaa haqaa. Maasha Allah. Masgiida meeqatu araddaa teessan keessa jira? Masgiida saddeeti. Hunu akkana laa dubbiin laa. Amma isinii galee wanni kun masgiida saddeeti. Masgiidni saddeettan kunuu imaama adda addaa qaba moo suma qofaa itti imaama? Imaama adda addaa qaba. Nama dhibu amma kaafaa kana barsiisu namuu masgiida isaa barsiisa jechuudha. Namuu masgiida isaa barsiisa jechuudha. Amma sii galee adda hiranne jechuudha. Atis masgiida kee masgiidni saddeet hawaasa fi gaafa barsiise waliin dhufee maal taya? Araddaa taya. Akkana hogganaabe araddaan masgiida saddeen kana qabdi jechuudha. Isaanis akkasuma. Isin meeqa keessan? Sagal araddaan teessan. Isin yoo isaan kun. Ahaa isin tokko isin warri kolkee hundi tokko dhiira isin warra jahin. Karaa kam isin? Mattaaqashaa tuu mattaaqashaan kun yoom akka jabaate. Karaan dabbasoo kun womaa jira jechuu bara. Wayii jire. Taa taa taa. Karaa xuulloo fi dabbasoo kan wayii jira immoo. Ni laallamee kana jala deemnee laalla. Amma gaa maal jechuu maanaan kullu kabiiriin amma si galee. Kullu khabiirin alayhi biqaryatihi. Amma walii gallee jiran ani maraataa mi dubbii fixeetiin jira. Nama dubbii dhaabuu hin beekne nan siin. Amma furmaanni itti adda gallu maali? Cufti khabiiraa, khabiirri hundi har'a wanni aanaan xuulloo qabu wayi as jira? Hin jiru namni filamee dhufe hanga tokko dhufe jechuudha. Kana wa kalaame. Khabiirri har'a bakka tana dhufe khabiirran mee khabiirri ol ka'isan malee khabiirri jidduu sanaa mee khabiira araddaa shaniitiin fedhamee misaaliif. Mee taakka lama Aaya 3 4 5 6 isin warri kun hin tattaa'ina akkasuma dhaabbadha warri biroon ka'ina aboo ati na dura taate mee gamana siqe waraabuun keetillee bareedaadha hayyee wani heddummaatan haa ta'u isin araddaatame maal jette maal jedha Laaftoo dabbasoo jedhu. aa dabbaso kaduubaa yoo Lubbu dhaqqab wa rabbi nu haa dhaqqabu. Isin yoo? Eh? Araddaa kanniisaa. Garami kanniisni kun? Bor dubbii jabduun gamana jirti. Isin yoo? Tokko isin. Isin yoo adeeroo? Waddiis? Waltayii. Khabiir eenyu isin hin jedhan isin? Namni khabiirummaa ni jira khabiirummaa khabiirummaa bargaa maaragii nuti khabiira malee hin beeknu beeku. Isin khabiir eenyu? Naasir. Kaduubaa kuyyoo? Eh? Kufa kaas? Eh rabbi ol nu haa qabu eh. Aboo kufnee rabbi nu haa kaasu. Aamin jette moo lamin jette? Qur'aanan kufnee rabbi qur'aanan nu haa kaasu. Yaa rabbi qur'aanan kufnee qur'aanan nu kaasa. Yaa rabbi qur'aanan nu kaasa. Yaa Rabbi Qur'aanan nu kaasi. Amma isin har'a ogga leenjii as dhuftan warra imaamman isin araddaa teessan keessa masgiida meeqaa jira? Qaysi yoo? 11. Ati yoo? Isin yoo? Ha? Isaan yoo ka imaamaa? Tokko. Isaan yoo isheen dheeraan? Aradaa tarkaanfataa. Amma asirraa yoo gagaltan isin masgiinni keessan meeqa jettan? Imaama masgiida torbaa san yaamtanii wajji marii gootan. Leenji ee isinis leenjii leenjistootaati har'aa beek. Galtanii imaama keessan mari'achiiftan. Imaama san torban walii yaammat. Hoo waan akkanaatiin galle isinitti gabaa. Akkanuma kanaame irra mari'anna. Marii irra goona. Isinis akkasuma isaanis akkasuma. Imaamman ganda keessan jiru yaamtanii har'a gaa quraan waan dheeraa narraa itti himin. Wanni qaraane hedduu ammoo fiinxeen dubbii akkamitti qur'aana ganda keenya deebifna. Abbaa araddaa manguddoo gandaa fi yaamtanii ambayyoo isin bakka buunee gal deemne. Na dhagayaa qajeellotti. Dubbii tana galtanii yoo teessan qofa seetanii bishaan irra dhuydan gaafiin teessan rabbi bira dachaadhaa beeku fin irraanfatin. Khabiirran masgida saddeetii waliin fidaa manguddoo gandaa yaamaa akkana moo kanaami aboo isinirraa bakka buunee deemne wanni galleen tana irbuu seennee galle malli maali? Ka duraan jiru tole. Numa jabeessan san. Aboo waan jabduun galle gandi keenya har'a inumaa wayya ta'e harree waan qabne itti haa fufnu jechuu. Kanuma kanaami. Kan jirre immoo malli maali? Walii galee jiran? Ee moo ee? Wanni jabduun isin irraa feenu diin ganda deebi'ee quraanni ganda deebi'ee maaddan haraashii haawwan keenya sun afaanirratti xaaharaa. Rabbi nu haa laaffisu. Rabbi toofiqa nu haa kennu. Rabbi quraana gandan nu haa deebisu. Rabbi quraana gandan nu haa deebisu. Ilmii gandan nu haa deebisu. Waan wa'aziitii fi waan shirkii dhawuudha anuu isinitti himu yoo irraa isin qabe malee kana hoo kalaame aboo suuta deemaa yoon hin jee malee amma tun himuu ni feesifti. Hin feesiftu tana isinutti qoricha kana hoo kalaame. Laga kanatti waan nuti taane hin beeka. Yaa darasa waan gaarii Muhammad Abdullaa ni jira isaa Mustafa. Muhammad Abdullaa kanumaa wadaaja keessa taa'ee nu laale soddaa isa kanaati. Laal khabiira kana mukarra qubatu kunneen laal khabiira huccuun hanqatte. Ganduma dur keessatti kabajame keessatti huccuun akka hanqattu goone. Fidii daliila. Eessaa fida? Eessaa fida namni akkamii wal huruta rabbii jee har'a silaa ta'e hin hurutu nama san duuba. Fidi eessaa fida eessaa fida. Kanumaan nu laalee Muhammad Abdullaa tahliila tokko nuu ganda akka qob tokko dhaabu yaa darasaa nuun jee duuba. Yaa darasaa waan bareedaadha fiddanii jarjartanii balleessinaa jee duuba. Umriti dulli dubbii Muhammad Abdullaa san irraa fadhu duuba. Waan bareedan dhuftanii hadaraa jarjartanii balleessinaa jee duuba. Biyyi amma isin asii waa itti himaa jirtan tun Shee Aliyyii Badruun faan gaafa biyya tana dhufanii tahliila fi kana qabsiisan aboo nama du'e tahliila goonaf jedhanii laa ilaaha illallah jennaan kolkolow jecha irraa boodaa hin jennu jettee Oromoon biraa horiite jee. Amma si galee afaan kun tahliiluma kana boodee jecha kalimaa irraa boodaa nuti du'uuf hin kaane hooda Oromootti beekun hijaab jedhaniituma namni biraa kotee jedhe. Sanuma xiqqo xiqqoon itti deebi'anii itti deebi'anii barsiisanii isin amma dhiisaa jennaan dhiisuu didan jedhu. Nuti ree tahliila dhiisaa jenneemi. San ka gaafa san dheeysan san xiqquma xiqqoon qabsiisanii isin amma afaanii fuudhuu dadhabdanii je keessan kunillee numa taha jarjartanii balleessinaa je. Ah way waan waan Muhammad Abdullah san rabbi jazaa isaa haa kafalu duuba. Kanuma kanaafi. An amma Toohida himaa jechuun isin gorsa? Shirkii dhawaa jechuu, hadraa dhawaa jechuu amma gorsutti haajamtan amma isin? Maa ustan? Qaata kuchiiftanii mee? Nama ari'u nama jalaa hafuu beeku rabbi isin haa godhu. Bineensa du'e wawwaraanuun gogaa balleessuudha jedha. Bineensi eega du'e irra deemtee waraanuun kal'oo balleessu malee hiikaa takka hin qabu. Izan gaa Nama fuuldura dalagu Rabbi nu haa godhatu. Darasaatu hoggaan khutbaa qara'u dirqama kanatti eega nama magaalaa tana keessa nama hedduu jira. Guyyaa garii dhufee hoggaa ani waan akkanaa tana dubbadhe. Sheekh khutbaa har'uma himte jedhu. Darasichi kun. Zamana kana atis lallaaftee jirta lallaafuu kana dhiisi akka dursanitti himi jedhu. Guyyuman waan akkanaa kana hime gammada inni duuba. Nama kanaa jira akkanaa. Amma daa'iin akkanaa akka as keessa jiru shakkiin qabu. Maal bilaashuma waliin nu qaba malee toohida tokko hin dubbanne kana waggaraabe. Akkanallee dhaba akka jiru gulufaan fardaa gola golaa baha jedhanii numa jiraa beek. Numa jiraa beek. Silaa waan duruu fixxan isin karaa sifnaa nuti. Waan qaata fixxan. Maraataadhaa nuti. Maal fayya qabna mana gubaa jechuuf deemna moo maaliif deemna amma maaltu hafe? Egaa mana walirra gubaa yoo ta'e malee maaltu hafe amma? Lafee qabrii baasaa jechuu yoo ta'e malee maaltu hafe? Kana qaraasifna maraataa duba nuti. Mee quraanni asii amma dubbiin bara. Gaafa garii quraanatti jarri awwaalame sun nurra jabaa ta'uu reefu ofiifuu ragaa baaneemi. Bar ragaa baanee bar. Ija tana ija miizaana qabdu Rabbi nuu haa godhu. Dubbiin laysa bi amaaniyyikum walaa amaaniyyi ahlil kitaabi. Man ya'mal suu'an yujza bihi. Akka isin itti laaltanii abjuu gootan kanallee miti. Akka warri kitaabaa itti abjaawellee miti. Namni badii dalage ni gaafatama, ka kheyrii dalage ni milkaawa jee Rabbiin. Akka nuti itti laallu qofallee miti. Manzaraan Islaamaa miizaana. Khabiirran kiyya sheekkan khabiirran khabiirran didiina har'a booda. Namni khabiira dide aanaa xuulloo dhiisatuma khabiroo barbaadata. Isin kabiira khabiiratu. Sheeyni ni ta'a. Sheeyni kun bar daraja qabaa shee Ismaa'il. Sheeka jechuun akka shee Abdallaa kana. Akka keessanii kana. Khabiirri ka haajaa gandaatiin dhaabbatu kana jechuudha. Kana darajaan isaa khabiiratu. Akkanuma kanaafi. Aboo isin kabiira moo kabiiraa mi? An kabiiraa mi namni jee bar an wallaala jechuu bar. Isin kabiira moo kabiiraa mi? Ganaa hoggoo wal yaamtan illee kabiir abalu jaa wanta akka dhorkaa qabu. Moolidaa fi tahliilaa fi khatmii wajji kabiira wal qabsiiftanii jibbitanii bar. Malee maqaan kabiira juu jibbannan qabu. Kanuma kana. Miizaana jira islaamummaa keessa. Amma misaaliif sheekha tokko mazzanna yoo jenne Sheekh Ismaa'il nu dura taa'u kana. Ol ka'i Sheekh Ismaa'il. Ni beeytani sheekh kana? Ee moo ee? Qur'aana qaraayisee qur'aana haffasiisee ustaaza qur'aanaa kan nuti amma lakkooynu san irraa seenan guyyaa tokko seenan hogga namni jiru naman dubbatu beeyte seenan see dubbatu ati dubbatamuuf du'uu qabda. Akkana kanaa beekte. Du'uu qabda. Biyya teenya tanatti eega duutee malee namni sin dubbatu. Sii jiru hin dubbatu namni. Haa namni na dubbatu feeta du'i. Akkasii galee waan jirtuun ammoo nam tokko sin dubbatu. Ustaaza Quraanatii guyyaa tokko ni dubbatama. Amma ustaaza kana hogga madaaluutti deebine, mee ustaaza kana anuma kana madaaluutti hogga deebi'a. Akkamiin madaalama namni? Hamtuu fi toltuun namaa Rabbiin hamtuu fi toltuu namaa madaalee beebboleessoo. Namni kun saniin madaalama. Yoo hamtuun isaarra guddatte, namtichi kun khaxararra jira, Rabbi rahmata isaa haa godhu jedhaniin duuba. Ni gorsanillee, nasihaa yaadan, Rabbi rahmata haa godhuuf jedhaniin. Yoo immoo kheyrin isaa irra guddatte, namni khaxaa hin qabne hin jiru, namtichi kun maashaa Allaahuma jedhaniin duuba. Kanuma kanaami. Namni kheyrii guutuun mazzanamu, madaalamu, ka sharrii guutuun madaalamus duniyaa gubbaan jiru. Masii galee kheyrii fi hamtuu fi toltus ilmi namaa numa qaba duuba. Kanaafuu hogga wal madaaltanis akkana madaalaa. Amma reefu warroota garii kan nuti dur komataa turre keessatti Qur'aana garree moo hin garre? Maal jettan? Shiyaasan matallee lullee kamni usee? Shiyaasan Qur'aana gartee moo hin garre? Garre. Ee wayii fin jaanii bar shiyaasan akkuma mataa lulluluu didee kanuma ta'a. Namni mataa luluu qaba yaa akhi. Maal namni akka ta'uun? Amma Qur'aana garree moo hin garre? Waan takka takka garree fi bar. Kanuma kanaami hanga san jalaan tuqan nama jalaa tuqan. Bakka golom'atte Rabbi rahmata isaanii haa godhu. Ganda kana Qur'aana nuu haa deebisu. Yaa sheekkan aanaa Xuulloo, yaa khabiirran keenya, yaa imaammanii fi du'aata, guyyaan har'aa ka fassaramu yeroo har'a kursirra teenye osoo hin ta'in yeroo ganda keenya galle duuba. Achi bakki itti dhiirti wallaaltu. Sheekh Abdallaan ni jira. Heydar silaa Zulqarneyni kana wakalaami. Zulqarneyni ka kophee sibiila, kophee Nabi Suleyman san warra kaayate araddatti isinit dhufuu ta'a. Guyyaan an isinii boo'u guyyaa sanii duuba. Guyyaa araddaan tee Qur'aana irraa zeeroo taate. Guyyaa masgiinni keessan jum'aa fi jam'a irraa zeeroo ta'e, guyyaan hamaan guyyaa sanii. Har'aami har'a kursi roga teenyu kanaa. Insha Allah warra kanarratti wal dorgomee fiixa bahu Rabbi nu haa taasisu. Warri walitti isin qabe amaanaa isinirra dabarse, amaanaa kophatti ufii qaban san akka waliin ba'annu isinirra dabarsanii, warra amaanaa tanaan dhaabbatu nu haa taasisu. Warra amaanaa tanaan dhaabbatu nu haa taasisu. Rabbi milkii ganda keenyatti nu wajji haa galchu. Aanan kun duraan illee, aanan kun jirutti jireenyatti illee aanaa laafaa mi beeka. Aanaa laafaa mi? Aanaan kun dachuma goggoyduu tanarraa dirqitti waa baasee, buna baasee, duniyaa obaasee, irra caalaa buna Carcar jiruu yoo jedhan buna Xuulloo kanaa fi Masalaa jiru duuba. Akkana hogganaame? Laal, wama isaanillee hogga namni dubbatu akkanuma cal jedha. La hawla wala. Silaa badala isin as fidan gabaree fidanii silaa deebisaa bareedaan argadhan. Irra caalaan buna Carcar jiru buna eessaati? Masalaa fi Gaaleettii ganda kanatu. Harargee Bahaa irra caalaan buna jiru Xuulloo, maal jedhaniin, Jaajaa fi Jarjartu buna jiru duuba. Masii galee biyyi tun biyya akkasiiti. Gaafa Zakariyyaa fi Abdulwaasni asii buna bitan. Ee miskiina wallaahi. Eenyu beekamee ni beekta bu'aa ta'e dar? Maaliif beekta? Nama guddoo tanaaf beeku, kunoo kanaaf beeku. Zakariyyaan asii buna bitu, afaan Arabaa haasawamu buna irratti xiqqoo malee. Ee maal jettan? Abdulwaasii jaarsa Yamanii. Abdulbaasii sanis mana isaa taa'aan ture, nama buna fiduun saahiba, warra gaaleettii kun buna namaa fidaa beekte. Namni buna fidu jabaadha. Deeraa ol dabre akka jabaa deeraa dabree qama ajimaan bitamee, Haaji eenyu faadha, Haaji Ismaa'il faan, maal jette Mustafa? Ee, Haaji Ismaa'ilii fi koru deeraa mana Zakariyaa deeraa ol dabranii haqamaan kiiluma isaanii tanarraa muranii jimaa bitaniif duuba. Bunni liqiin irra tuulamee oda jalaan galchin irra tuulamee afaan gaafatanii akka mana godhu re'eetti qalan duuba. Re'eetti qalanii gal. Ee manguddoo ta'e jaba. Haa ta'u, ani waan hin ju'uu fedhe, dhiirti tun biyya dhagaa tana misoomsitee takkaa biyyi tun qoonqoon himanne duuba. Isinii dila kana biraan namni qoonqoo amantii akka hin himanne duuba. An kanan isinii hima duuba. Takkaa namni aanaa kanatti kun ammallee TV'n hoggaa dhufee daaga hidhan kana aanaa Xuullootii fi aanaa Toobbaa dhufa duuba. Warri daaga hidhuu beeku. TV'n Oromiyaa kun hogga dhufe as dhufe as garsiisa, dura guyyaa eegalamu dura asii eegala, baranallee asii eegale duuba. Na kijibsiise. Dhiira dhiira abboonni kun. Qotee beela baase, dhagaa gaaxee kaabii jala dhaabbannee fooqii kaabii Abdushakuur fa'a. Rabbi rahmata isaa haa godhu. Jala dhaabbattee abadan gobeensan malee gubbaa sii tuquu hin dandeessu. Yoo gobeensan tuyxe malee. Dhiirti tun beela biyyarraa baaftee rakkoo fageessitee isin dilli kun oda teessan odoo kaabii takka hin goone namni qur'aana wallaalee akka dhumuun eeybiidha. Rabbi birattillee eeybii nama birattillee eeybiidha. Akkasi katabadha. Waan takka bira hin deddeemin kana duuba. Jiruu akkanarra dugda dachii gubbaa deemuu irra garaa keessa galuu irra gaarii. Garaa dachii galuu irra caala. Aduu har'aa tana booda kaabii daaga xixiqqaa sanii jettanii qur'aanni rabbii isin biratti hin agabin duuba. Gabaree wajji salfiin seeninaa. Goota misoomaa moo jeyna misoomaa kajaan san akka duniya dhabda maal duniya dhabda immoo akka akka nama ganda keessan jiran fakkaatuu dhabda immoo wayi dhabdan. Kabiirraniin baadhaa bara. Wayi dhabda immoo gabaree jabaa tokko ka buna qabu ka ganda keessanii akka isaa san ta'uu dhabda immoo wayi dhabdan. Waan akka isaa san ta'uu dhabdan san dorgomuu jirtan duuba. Waan dhabdan hin qabdan duuba. Wayi dhabne yoo jettan ani isinirraa hin qeebalu. Waan isin Salfii seentanii kabiira gabaree wajjis ilaa macarrashatti itti cichuun qaba injiina akkas ta'u. Harka mirgaatiin qur'aana qaba, harka bitaatiin ooyruu qabaatu. Ammoo ooyruu san rabbi mirga sii deebisatu. Sii galee waan hin jiru. Abdurrahmaan tokko laga rukeellee jira. Maqallee jejereetiin hime silaa maqaa himuun irra hin turre. Abbaan waa xiqqoo buna mureef duuba. Layni rukeelleetii fi gaalleettii waluma fakkaataa beeku. Dachiin hiciqillaa jedhanii hin tane hiciqillaa. Dhiiratu namni odoo qotuu harki gamni duubaa kun kun foon kun dhumee akkana ta'e. Qaamni namaa addan beektu namni qomaaxaa mii beeki dhagaa akkana godhe. Wayi qomaaxaan laga kana jirti? Maa ustan? Foon gurraachi kun dhumee harki keessaa gubbaa kunis waluma.